አይ ምን ሆነሽ ነው? ምን ሆነሽ ነው ማለት? አሁን እኔና አንቺ ማውራት እንችላለን። እማ ሰው ደንደኛ ናስ ነንዱኩምኔ jechuun ani amma isa wajjin akka dhuftu kan barbaade bilbila hogguusi bilbilu na jalaa kaasaan turre. Amma na dhukkube kan jeef akka inni deemuu fi maaliif akkasitti nama lamaaf asitti na tumtanii ani immoo xiiqii na qabsiistanii jirtu. So eessuma barbaadeeti. Bilbila na jalaa kaasu. Sobuu gaarii miti. Isin sobdanii na waamtanii gaafasis. Kottu jennee si dubbisuma asumatu nagariin soqee malee isitoo haala fokkootaan nu dubbise malee nu badiyyaan hin dhufne ati akkas tattaatee jennaan nullee nutti bakka nu dhagaanii ture akkasuma mara ol. Amma ani waa biraan fedhu ani si wajjin isaan masaan si tumuuf waa biraatiif osoo hin ta'in haala nagaatiin anaaf siyaasa qabna. Ani sarara caala miicatti hiriyyaa ta'e badduu santu na aarse haala dubbishii baay'ee na aarsee jira. Ishee wajjin Illee bara baay'ee waa baddaan dubbanii simatu dubbateetuma dubbisee malee. So gaafas garuu na tumtanii fiigdanii deemtan. Isin osoo dhiira taatan dhuguma isin keessi keessan osoo isinitti dhagahame kophaa kophaa kiyya maana argatanii nan tumina. Nama lamaaf Noo si tumuuf hin dhufne malee sodaa keetiin qabnu sodaa nama takkaayyuu hin qabnu jedhe malee namni kamuu atillee nama anillee nama yoo na tumtee ol injifanne bakka inni injifannoon adda ta'e takka illee hin jiru garuu si dubbisuuf si yaamne ati ደግሞ በቃ tasgabbii maan qabdu jiruma keetiin ana fakkaate dhiifama naa godhi jecha kiyya akka badii dudduubaa maaltu siin galchee uumama bakka akka badaa haasofte akka hin taane haasofte nannullee aarii keessa seennee lolli dhumamee jechuudha. Amma ani waa biraa wanna akkanaayyuu akkanatti dubbatuuf hin fedhu. Amma ana dhiifama na gaafattaa moo waan biraa uumma? Luka kiyyarra kuftee ayyuu dhiifama. Dhiifama naa godhi. Cirracha bakkee jala Haa yaa haa. Wanta ta'eef wanta ta'eef. Ayyuu waan ta'eef ayyuu waan ta'eef. Kilo kanatti akka jalaatti hin kufu dhiifama. Dhiifama na gaafattaa moo waan biraa yaa uumma? Amma waan uumamu laallaree giddiidhaan akka dhiifamaa na gaafachiisuu dandeessu laalla. Waan luka kee jala kufuuf takka hin jiru. ስለዚህ dhiifama sin gaafadhuudha. Eenyu ati eenyu waan taateef luka kee jala Isin eenyu waan na taataniif gaafas na waamtanii na tumtan. Ati eenyu waan taateef na itti lafa na. So maal si godhe isin galchaa isin waa'ee aamu sin galchaa. Eenyu galcha nu galchinaan. Maatu sin galcha? Maatu sin galcha? Jaarti keeti? Yeroo san si himne san. Jaarti keeti? Yeroo san si Jaarsa keeti? Aannan si faana dubbii takka hin qabu jedhu. Dhiifamame aan luka kee jala dhiifama. Jedhee sin gaafadhu baqa. Sin gaafadhu kanaafuu waan uumamuu danda'u laallaree. Waan Waan uumamuu sin jechuu jira. Sirrii akkas wayyaare. Waan Waan uumamuu sin jechuu jira. Sirrii akkas wayyaare. Akkasumayyuu giddiin dhiifama na gaafadha jechuun fedhan haala akkanaatti. Wanti kabaju faasisii yaame malee ani akkanatti haasa'uu hin barbaadu. Hin beeku. Waan si kabaju faasisii yaame malee ani si wajjin akkanatti haasa'uu hin barbaadu. Danda'u laallaree. Waan Waan uumamuu sin jechuu jira. Sirrii akkas wayyaare. Akkasumayyuu giddiin dhiifama na gaafadha jechuun hin beeku haala akkanaatti hin beeku. Waan si kabaju faasisii yaame malee ani si wajjin akkanatti haasa'uu hin barbaadu. Kabajaa ደግሞ Kabajaan. hin beeku. Kabajaa jechuun okay si bira akkana jechuu. Kabajaan akkanatti hin beeku dhiifama. Kanaaf ayyuu dhiifama sin gaafadhu. Hoo barbaadde boolla seenii baga si tumne baga si qaxaqqaxne naan jechaa jirta. Si tumuun kee badii kennaan garuu ani sheexaan hin daggafu karaa. Deemta sheexaana kee barbaadadhu. Ishii sheexaana naan jettu. Ana ciisi ciisi ana. Ana ciisi. Ana wajjin haasaa dhaabii dhaabii. Ciisi. Ana wajjin haasaa dhaabii dhaabii ana wajjin haasaa dhaabii dhaabii siin jenne ana wajjin. Jechaa jirta. Ibsituun kee badii kennaan garuu ani sheexaana hin daggafu karaa kaanii akka isaatti itti jette. Sheexaana naan hin jeen. Sheexaana naan hin jeen. Sheexaana kee barbaadadhu. Ishii sheexaana naan jette. Ana ciisi. Ana wajjin haasaa dhaabii dhaabii ana wajjin haasaa dhaabii dhaabii siin jenne ana wajjin haasa'inii አታውሩ አላልኩም። ተኛለሽ ተኝተሽ ምን አባሽና ነው ከእኔ ጋር አፍሽን የምትከፍቺው? አታውሩ አላልኩም። አንቺ አዩ ማን ስለሆንሽ ነው አንቺ ደደብ?